mana keetette bakkuma jirtutti biyya keessas ta'e biyya alaa maal barachuu barbaadda? yeroo barumsaati. Afaan Oromoo qubeeraa jalqabee, afaan Ingiliffaa qubeeraa jalqabee yookaan immoo spoken English sadaan kana keessaa yeroo isaa sa'aatii isaa si mijeessinee teennee isin eegaa jira. Kanaaf namoonni barumsa sadaan kana keessaa tokko barachuu murteessan lakkoofsa WhatsApp kana fayyadamaatii naqunnama karaa WhatsApp jechuudha. And this one, thank you. Polling station. What is polling station means? Polling station buufata filannoo jechuudha. Okay? Buufanni filannoo afaan Ingiliffatti maal is polling station. And next is ballot paper. Ballot paper jechuun kaardii filannoo jechuudha. Ballot paper. And last, ballot box. Saanduqa filannoo. Ballot box. Okay? Saanduqa filannoo yookaan immoo kaardiin keessa kaa'amsu maal is ballot box jedhama jechuudha. Meeshaan immoo dorgomaan Ingiliffaa maal jedhama? Dorgomaa filannoon afaan Ingiliffaatti maal jedhama? Namni dorgomu sun afaan Ingiliffaatiin maal jennaan? And this is all. Have a nice time. Bye bye.